ashama harka fuune ol kaane gatteenye baga jiraattane akkabime jaalalli haaroyni kun akkam isin jira mee nagaa gaafadhuun Hamza akkam deet fuudha keessa silaalaa jira nagaa waan deebisu natti hin fakkaatu qoy maaliin jechaa dhufe beeta eeshi hoggaan dhaqee ittiin haasawaa himte akka ajaa'iba kanattiin itti haasaa jeetiin dhufe gisee dhufin harkaa bada maanne waansa maal natti haasawuu gajjedhi lafa jala barbaade Baka waama jaalalaa si ibsa jeetiin dhufe mee miira akkamii keessa jirta nuuf himi baka miira keessaan gala waan ta'eef hin beekani maali garuu ana marfatteetini adda mana keessa utaaltu isaan illee dhiisi annama dimlaayitii ibsa hin jaalladhu mana keessa waa fardatee utaalatu jiblaayitii fi waan maaltu waliif fidere mucayyoo asii ana achi ilaalu jaalala kee kanan kiu jedhe afaan keessa jira amma onni sigaa kan waan guddaa ta'eefi ammaati ishii yettamoo hin jettu yookaan mucayyoo sitti hin kenninu ishii yettamoo hin jettu dafi ishii bullooti yaa ta'u wayii mee mana keessa maal argite ammoo lafa saniif tiree fi tana burcuqqoo arge burcuqqoo bunaa manaamira lafatti agarti eenyutu daffisa himte himi moo simatu danfisa baraanuma kanaa waa hunda hojjetaa bara anas laal dhimmi siree gubbaas geessa hin jiru ani wettana haasawtu hunda manaa baatee akkasitti haasawtu barbaadaa ala keessa deema maa mana galtalisi warri kaayiroo yoo'aan masa'aan tun halkan irraa sa'ame waan jechuun maal jechuu isin birattu sa'a arbaadha maal an amma ganaa fi gabbahee taniini wabaa'ee dalaga laaqana yuun nyaan mullooti yamaraataa nu godhu eddaqa galgala baanee namu ala kana turree galla sa'aan tun amma sa'a ilmi namaa ala taa'u rabbii jee no isin ganamarraallee guyyaarraallee manuma jirtu kan takka ummata kaa way kaayiroo baara guddaatu jiraaf maachi deemtanii hin daa'ine wayita galu aduu biyya tanaatti nama guba guyyaa nama dabbara amma galgala namni gabbee yaa'ee deebi'ani beekta guyyaa yaa'uun ta'u namatti diimi dalaydha ispoortii dalaydha takkaa mana ispoortii dhaqeen beeku warra ispoortii dhaqu galgala kana warra mana ispoortii oolu fakkeenya isaan lakkafuudha galgala kana viidiyoo takka maxxanseetiin ture feesbuuk irratti mana na dhufanii oola warri mana sibiilaa la jeemin dalagan aboo hamuma kajaartii irra dawwalaa oolu kun naayinasa jiimiin dalagan bishaan hin daantu suur koofiyyaa birraa waan akkasiisa yoo ta'e bishaan hin daantu jiimiin danda'eetu bishaan hin daaqa jiimiin dalaga malee maali yaabee maali wannati jiru kanarraa jaalatu wani nan jaalladhu bishaan daakuu dubartiin ala bullooti yaa jaasira adaaftee maa bakka saddeeta yaa ati amma fayyadamtu dubartii jechuu dandeessu dubartiin ala wannati jiru kanarraa jaalatu warra biyyoonirra maal godhuuti si gammatti kubbaa hoo taphattaa kubbaan hin taphadhataa akka jedhe maaliif arganta qo'e bullootii ani wanni ati jettu hundi waan an faallaa kee fuggisoo yoo nama anitti heeruma jedhu faallaa wanni hundi jiimiin deemtu bishaan hin daakuu okay bara yeroo ammaatiif gismiin kun eessaa bee waan jurraa kaaftee na fakkaata kuni haa uumamaati jiimiin dalaguun waan salphaadha no dhimma jismiitii miti jismiin kee amma ijoolleen magaalaa tanaa hundi mana sibiilaa oolteeti akkana wali qucaacoytee yaati akkasii miti kuni kannaadha xiqquma gartee xiqqishuma akkanatti kanuma yooma xiqqishuma mana sibiilaa irra dheeyte atummaan tunu akka itti natti hirkattee dhaabbattu hin qabdu ni baareeti laphee guddoo tana tokko hirkattee akka ciiftu si bakka atun waan inni dhaaba manaatti ergadhe wayii si fakkaata beeta saniifuu amma kana amma akkatti waa'ee keeti qaabulati waa'ee kee haasa'ata waa'ee keetii fi waa'ee kiyya yeroo sanni jiraame
Ati wanna tijaalattu maaliin isin jennaan maal jettee? Bishaan daakuu ispoortii fiigichaa Beeku jettee baasan hin beeku. ispoortii deemanii sibiila. Goru jettee amma maaliif as Lakki ispoortiin walii gosa hedduudha. Deemtee sibiila guuruu miti. Ispoortiin fiigichaa tokko jira. Amma ganama galgala baay'een akkana amma abdussee fa'aa anaa gararraa buusee fedhe magaalaa tana keessatti. Galgala fiigicha oofeetiin abdussee osoon adii amma garaan akka duraan irraa warraa bu'eera abdussee. Alhamdulillah hamzaa kiyya jeena kabajamma. Kunoo as jala komantii godhiji. Galgala fiigichaan oofaa. Ati surree qaaraa jinsii jedhan kan hin baafattu akkamitti fayyada? Ana kana maa sanin argaadhaaf miidiyaa fi mana sibiilaa liivii tiiktook geeffadhee achiin taa'u ni beektaa. Waan akkasii sanin godhu wanni kanaa waan dhuunfaati fayyadameetumaan deebi'a malee. Mareet. Garuu ati amma gama kee haa deebinu gama kiyya kana fenne gama kee haa deebinu. Hamzaan suusii shiishaan mataa qabee fiigee hin danda'u jedhaa buuse. Saatiin kabaja garaa irraa buuse jedha. Waanin ani irraa gorsurraa tokkomma isaan kana. Waanin ani irraa gorsurraa takka amma wanni manneen jiru kun. Laala amma dadhabsiisaa waan hin goone hin qaban. Namni hundi amma yeroo kana dhufee hamzaa akkanaati kan dhufee dhibbeetuma ni beekta. Dadhabsiisaa bee. Koo gaafii biraa habiibi amma yaadadhe. Ati maaliif 99 suuraa poostuu Eessatti? Komantii jala isa guyyaa feesbuuka jala tokko meeqa poostii gooteetti hafutti maanta kana agaree komantiin san ta'eetu maami? Bakka amma Mansuur dhiyoo tana maal jee beektaa? Maakiin amma yoo sitti heerumte maal godhuu qabdi jennaa miidiyaa dhiisuu qabdi jaan. Anillee si fuudhuudhaan miidiyaa dhiisuu qabaa? Miidiyaa fayyadati maal haadha waa meeqa poostii gootanii akkanuma fayyadatu. Waa kudhanii ol poostii gooniyaa. Mubaarakii poostii kiyya hunda laalee dhufee 13 ol poostii goote maal jee komantii godhe achitti ilaalke. Sure, wallahi ani amma bilooksi godhuu fi ofirra. Because when yani Facebook seenuuf waan haaraa walaaluuf malee waan maaliin rakkoon kee? Qofa'uu hin danda'u. Yoo dadhabde dhiisuu dandeetta yoo cinqamee jette dhiisuu dandeetta habiibi. Waan ansiin jedhu kana hunda yoo dhiisuu hin dandeeyi. Yoo waan ansiin jedhu kana fudhachuu hin dandeeyi hin cinqamin namni si cinqe hin jiru. No, ni bisa buloti ja. Ati barra ati anaaf qaaliidha. Siif waan hin goone qabu siin jee bar duraan maa. Amma lamuu kanatti hin ciisin. Laal karoora baafadhu. Dhagaraata. Maa inni nuti waliin. Ishi naqabe qaama. Naa dhugaa siin jedha. Kira kasih jalan jalan jarak di Inu. Sini kira kasih jalan sina gorsani jalan. Aku ini namanya jarak gorsani. No. Isaan jedhanii fi miti. Ani maal kuna gayaan isaan na dhiigan. Ilmakiyaa nuti uummanni jedhu. Ishi. Akana mah kaja gafi birah ini qabda waan birah irraa jettee naga gaafatu. Yoo waan irraa taa'ititti seennee iyyuu ganaa waan godhuu qabdu sitti hime malee. Okay. Inshallah. Kaleessa turkee. Kaleessa moo? Yaadatu iyyuu mashallah adama nama 99. Gaafiin ajaa'ibaa dhufe amma qalee fuuldura. Bulootii qalee malaan ture. Maatti yaaddaati deebituudha.
Lucky. Galgala gabbeen tureemi achi booda giseen ol deebi'e manumaan taa'aadha yaani isaan dhaqa bara manaan deemu. Marii. Amma kanumaan mana kana kophaa taa'u mana kiyya kana dhufuu hawwuti amma dargaggeessi qaayiroo tanaa hundi silaa nama jaartii qabu yookaan nama faamilii qabu nama gisee bira dhaqanillee bishaan namaa buusan hin jiru. Silaa bakka akkasiitii wayyaami amma garuu na bira dhufanii asirraa godhan. Waan akkasiisan dhiisuu qabda filisaan dhiifama uummata Oromootiin walitti buusuu fi laal walii filachuu qabda. Yookaan uummata kaayiroo walii filachuu qabda. Nama mana isaa kun keessa seenee bahu no jechuu danda'uudha qabda. Ati manni kee mana keeti mana raahaati itti gootu. Kitaaba dubbisuu irratti akka. Ni dhufna jaammalee bareen. Ni dhufna jaammalee hin dhufne bara madura. So takka ati balbalan banii ni dhufnaan sun gaafiin dhiyaatti. Mana kee deemnaa deemnaa min jaanii jechuun ni jira miti. Duriyyi mana godhu hawwiti beekta. Kitaaba dubbisuu irratti akkana. Kitaaba dubbisuu yoo jettu kitaabnummaa magaalaa tana bira jiraame jalqabarra kanaan dubbisuu jaalladha. Jalqabarra kanaan dubbisuu jaalladha. Itti aana kaan. Kitaaba giloobaalii quraana namni muslima ta'ee manaan dhabne hin jiru kun beekamaa. Maashaallah. Yeroo baay'ee isa dabarsuun fedhaa waan ammoo isarra sammuun tun amma gisee silkii laaltee si dabbare galgala isa osoo banee isa dubbisuuf achi waan akkasirra silkii yoo laaltee akkasitti osoo silkii laaltu hirriibsi hin qabu. Mee banii nu garsiisa. Ayaa kam bantee dubbisaa? Quraana raam. Amma quraana hin jenne bara ammaan isa kaansanii osoo dubbistuu galgala akkasirraa futaan siin jee. Ati situ quraana osoo dubbisuu Ana ati jette. Durri moo hin seene. Ay ta'ullee mootu rakkoon qabu hagana hunda daangaa fi jibaa bira gahuun illee hin barbaachisu. Hagas hundaan jedhin jedhe. Yoo ta'e bareeda ta'ullee baay'ee. Eshi wallahi by the way amma quraana dubbisuu fi dubbisuu dhabu sani anaa fi rabbii beekaa garuu mee dhiiruma kaayiroo tana hunda keessa eenyu osoo qamoo jirtanii ka'ee isin biraa salaataa eenyu jummaa isin biraa dee hunda gaafachuu dandeessa akka dhuunfaatti illee eenyutu osoo barcaarra tattaa'uu namni kana wal ga'e eenyutu keessaa ka'ee salaata gaafadhu uume abbaa fedhe hunu abduseen as jala jira kijibaa yoo dhugaatee waan dhugaa irratti. Oya ati suduuja qabdaa iyyuu ati argeera maashaallah. Suduuja hin qabdu asirraa hin qabdaan. Dhugaaf jedha wallaahi hin argine ani moo suduuja wayii hin argine an kallifa kee irratti. Wallahi ni jira. Bareeda. Rabbi si haa jabeessu. Jaartiin gisee du'aa namaa godhe du'aa inni qeebalamtii jedhanii du'aa godhime atillee. Ay du'aan kiyya suni siif rabbii walitti jirti jedhe taa salaatul quraana qara'u. Santanaa fi rabbiiti si haalaaf sujii du'aa godhe. Yaa si haalaaf siif qofa yoo sun ta'in uummata anaafillee uummata addunyaa irra jiru hundaaf haalaaf sun ni jira. Atillee waan atillee anamma atillee dhiyoota namaa ni beekta. Osoo gastii irra jirru subii nagee subii salaatu deemaa hoggaati jettu dhagee. Inti maashaallah jaartiin salaatte kam jeeti. Bakka ani gammade anu. Yaa salaanni dirqama. Ummataaf osoo hin ta'in atufiif salaat ta'uufiif rabbii walitti nagaa ta'uu qabda. Yaa. Jabaatti bakka ammoo waan siin jedhe waan siin jedhe kadiin hojii irra oolchitu qofa. Qaba dhiisuun qabaa mere kana. Qofa suutaan dhiisi mara sitti hin ta'u. Suutaan yeroo dheeraatu nu fuuldura jira. Qofa waan ati dhiisuu qabdu shiishaa jedhan qamaatee dhuggaaf siin jedha kan. Shiishaa bakka waanuma a'aaru kanneen keessa waanuma a'aaru waanuma aara qabu kana hundarraa fagaachuu qabda. Kompiliitii fagaachuu qabda.
Yo ijoollee sababa ijoolleetti itti dhiyaatu taate ijoollee sanirraa fagaachuudha qabda. Ammaaf kanuma yaali. Warwanni biraas eeggata. Yoo yeroo achitti dabarsu sammaan irratti haa dabarsuu jette. An nama sii godhee yookaan nama kubbaa waliin taphattu sii godha. An nama kaayiroo hedduu beeka. Yeroo kee maal irratti dabarsitu? Yeroo waan irratti dabarsu waan baay'een qabaanu silkiidhaan nuka irraa kaasan oolle. Dhageette? Dhagaa akkami waan hin jedhu? San sirreessa. Saniif ji'a tokko sii kenne ji'a tokko. Hojii manaa si haa ta'u. Yaadu. Xiqqaan Yoo mara ulfaatiin itti dhiisuu dandeetta. Qonni si cinqee hin jiru. Uzu bitla. Qileenxoon hangalchine bullootii shammaa kun mana hidhaati moo fuudha? Itti yaadi ka irra sitti tolu situ beekaa yaa wani gara hundatti wani kana filadhu siin hin jedhu. I just give you choice, my brother. Ishi ayye. Ani bara ijoollee takka takka as jala yaatee baalagee maaliin beektaa? Hamzaa sitti hafuu wayyuu kaala hundarra baalagee beeku. Baalagee kaayirooti sanuu tabiraa osoo hin ta'in. Mana geessu yoo jarra wajjin akka feete akka fedhii keetitti kana si darqaan jiru baay'ee itti yaaddu. Ani waan ati naan jette waa hunda niin fudhaa bara. Amala kiyyarraa maaliin beektaa? Namni waan atti himaa sesseeqaatiin fudhadha. Ishii jechuu baadhu amala kiyyarraa waa sesseeqaatiin fudhadha. Amma waan namni qoosaanaan jullee. No, kolfaan jiru. I'm serious. I'm very serious dhimma kanarratti. Kan dhimma kolfaatiin bitummaa jiru. Ana amala kiyya bara namni yeroo baay'ee maa kokkofalaa oola jedhanii bakka sunnaadhaas sesseeqoon sunnaadhaas akkuma rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam jedhee. Kolfi sunnaadhaan waan biraati. Laal kolfi sunnaadhaa jettee wayita waan qubna gari sitti kennu wayita waan jabaa sitti manillee jechuun sun tuffii. Sunnaan namaaf seeqachuun nama alaa sitti seenuun seeqachuun fuula garin simachuun zaati sunnaa maa biraasa. Wayita namni si gorsu ammoo jecha samii ofiitiin fudhachuun iznoo sunnaa sunni qabi. Kolfoonni irratti madde sun ta'in dubbii san lamaa xaaxaal. Jecha san kuffisuudhaaf kolfuun nuu. Walii gallee? Ishi. Naree. Kuni fuudhaa miti fuudhama jedha uummanni gareen asirratti akka fedhe waan uummanni jedhu tasumaan dhagaye. Ishi bullootii hin dhaga'u waan namni jedhu. Atillee waan namni jedhu hin dhagahin. No, ani hin dhaga'u waaqni ishi siifaa jedhu. Ishi atillee siyaa maal jedhu. Bakka amma si bira dhufa bakka gabaabdutti. Amma Dubaay san dhufee. Koy habiibi garam Dubaay hin dhufta osoo sirraa hin Dubaay hin dhufta. Fixee bara ammaan dubbii waa hunda fixee. Asiyaa fi nuka qiyaamaa lammataa keessa osoo tachiin sirraa hin. Achi qiyaamaa lammataa jira lakka. Dubaay keessa farda fudhattee gulufta habiibi hin gulufta maashaallah. Inti si gadhiisna hin jarjarin ta'e Dubaay hin dhufta. Okay. Hin jarjarin. Ammoo Dubaay hin dhufa jettee amala bittee. Rakkoon qaba. Waay mee irra deebi. Yoo rakkoon qabu ati amaluma sanuu biti jiru uummata akka lama amaluma sanuu biti Dubaay hin dhufu. Ati laquuf jennaan anasii si dhiisisee si galcha. Itoophiyaas si galcha. Inde jaartii irra jaartii Ameerikaa ni takarratti hin taane. Warra Ameerikaa kana jaartii warra Ameerikaa kana hogga ciqinciqee godhan gabba jettee ulaatti cufti jedha. Ulootii asiin na fuudha akkasitti. Nama dhimmichi dhimma ani bar dhimma fuudhinsaa isaan jiru dhimma amala hasaara maal akkasitti fudhattaa.
ambar waan badaarras kana godhi siin jedhaan. Ishii gullooti. Amma maal tuna dhagame beektaa? Saayibboota kiyya baay'ee jira beektee karaa Ameerikaa Kanaadaa kanaa. Mana naa xaragi siin jedhaan jiru. Wayii mana keessa dalagi siin jedhaan jiru. Ani waan ilmi dhiirri ani sammuu kiyya keessa jiru wayii dalaguu qabu dalagii siin jedhe malee dhimma bulchiinsaa bira maaltu fidees. Wanta akka waan guddaan jiru. Gattee yaadin teessu bakka takka ijaaba kaachuu deemta moose qorraa jira. Eesiin bexaan bobbisa namichaan uffata baasii jedhee laata. Intee? Oh wanta weeroo nama Dubaay. Yaa eesiin bobbisa malee qorraa miti eesiitu banameera. Okay, eeshe. Amma tokko kan inni asiin jiru maali beektaa tokko ni qabdaa'u. Tolchitee qulqullina ani shamarree qulqullina eeggachuus shamarree qulqullina si eeggattuun fadha. Qulqullina kee baay'ee eeggatta waan ta'eef lammaffaa immoo sa'aattiin fadha beektaa jaartii xiyyatan ani akka namaatii miti. Ati waan hin qabu dhiisi waan hin sirreessuu qabu natti himta. Wanni jechuun sanumarraa inni sitti himu jira bara. Sa'aattiin fadha dandeettii qabaachuuf barbaachisa bakka sanitti. Maali jedhu? Sa'aattiin fadhaan dandeettii san qabaachuuf barbaachisa. Maali maatti? Afaan Oromoon beektu. Sa'aattiin fadhaan jaartii sa'aatti ni jiraame. Akka afaan Oromoo barreessiif gaabdus eega kas ta'e. Komantii jala taasii dubbisanii gaayyoonii fi waan ta'e ani. Laayinaaf hin galu. Sa'aatti? Akka waan bira. Sa'aattiin fadha. Sa'aattiin fadha. Dhalee gaafa Daansii kan maal irraa kaatee akkasitti barachuu dandeessu. Waaw hin taphattaa bara. Daansii sammuu. Eega jaartiin na gaafattaniin deebisaa. Maali ni beektaa? Bullookii asirreeffamu. Jaartiin jedhin ammaaf xiqqoo isii waan sirraa'uu qabu gaafa sirreessite jaartii jechuudha. Bullootii jaartiidha. Rakkoon qabu waa'ee sanii miira san keessaa bahe gamana deebina gaafii keetitti. Waan jaartiin na gaafatteef hin deebisaa jira waan jiru irraa kanatti amani dhaggeeffadhu. Jaartii jechuun isin biratti dulattii wayiin haadha nama guddaa wayii ta'uu danda'a. Laakiin. Nima jedhamti. Eeshi. Amma waan kanarratti shamarreen ani dirqamaa walii qabadhee jidduu taphadhee siin jiru maaliif beektaa? Shamarreen tuni akka waan gartee nama oowwi fixee takkiifa jala dhaqee yookaan mukayyafa jaama nama mukayyafa jala dhaqee qilleensa fudhatu ni jiraami. Yoo xiqqoo dhuftee na bira dannas ta'e sammuun isiitu mukayyafa fudhata qilleensa bareedaa fudhata. Yeroo baay'ee. Warra onlaayinii kanarratti nama dhaabaa. Mucaa obboleettii dhiyaa takka hojiidhaa galee achi laayivii nalaalaa ooltee amma kolfaa. Ati itti fufi ati itti fufi. Bala mucaa kana wallahi si warri laayivii kun abaarsuma qabdan. Abaarsa. Maal abaaramu? Maal abaaramu? Alla gamta. Ati itti fufi. Waan yoo fagoon dhuftu. Miira keessaa bahe jiin waan yoo manuma keessa nu galti. Nakkatti nu nageessatti. Ati goon. Waan yoo manuma keessaa nutti hin ta'in dhaggeeffadhu. Isiidhaanis akkasii jee. Meeratti jedhi koofiyaa kana fudhati. Maaltu mana keessa taa'ee koofiyaa godhatee taa'anis maal? Ati bara rakkoo qabda baraati. Ati rakkoo qabda maali tokko faara maali beekta? Namni suma. Mataan galaa. Uumsi billa. Sere kee gibee deemu uffata kee jira. Rakkoo kana uumamanii ka jaarsanuu hiisisuun nama akkanaati ati. Laakkunoo amma nama sa'aa yoo namni asirra jiraatillee nama xorseenu sana amma nama akkanaa kana gabbaasi. Ati bara rakkoo uummata Oromoo bichaa miti bara rakkoo nan qabu amma kun afaan sii jalaan bahu. Tanaafin jaabar tanaafin Oromoo tana firraa eegaa jira Oromoo.
Ganama Sa'aata na ulaa baneessi seera malamni. Koppiyaan kuni diimaa kuni bulee kuni wayii xajjii jedhaa ture. Ishi waan takka qofaan siin jaa bullootii amma osoo naaf ati bakka san qaamaa wal bira jiraanne bantee nu seente manutti seen miilaan rakkoo Oromoo. Kanaafuu akkanan ta'edha Oromoo. Yeroo baay'ee maali beektaa? An Oromoo irraa wanni jibbu yeroo baay'ee maali beektaa? Amma jiraattota magaalaa Kaayiroo kanarrattu yeroo baay'ee ni agarta. Yookaasii qamoo jiru haa ta'u yookaasii si kilaasii ciisu haa ta'u. Sa'uma ati ustee kanumatti teessoo kana fa'aa dhufee ulaa si dhadha'uu dura ulaa banee seenuudhaaf yaada. Akkasni gaarii miti. Yaa haqa. Bullootii yakkiin jeeti. Gaafii kaan itti deebina kaan gama kaan itti deebinaati. Atillee lama namni sii dhufee baqa deemfataa ji'i bunallee dhugaa. Waan sirraa'uu qabdu dasirreessi. Waan sitti amma baay'ee nama rakkoo. Ishi rakkoo gahu waan ta'an gama siin haasoo hin rakkoo gahu. Haasoo itullee hin callistu. Jiru ufsi ajjeesisisti waldoo kiyya baay'ee haasoo. Tun jirtuudha. Isiin jirtuudha arkeera isiin jirtuudha ammaan tana isiin osoo barate gaafii dubbiirraa akaraa fixe osoo naaf fite qaamaan achi tattaa'u jiraannee waan biraa takkatti illee jiraannee ormu seenti. Isiin jirtuudha ani duutuudha. Laa jechuun ganaa hin xaxawarree waan jedhamu malee. Keessi tafsiira baay'ee hin tanaa garayyuu hin dadhabne. Mana fuula. Waaqaa bullootii yafataan hajii deeme. Baay'ee.